لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأزكى التسليم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأحييكم بتحية لغة أورومو. Jirtuu? Nagaa qabdu? Ooltanii? Fayyaa qabdu? Akkami keessatti nagaa qabna? Yoonallee eeyne fuulduraallee rabbii tokkochattu jira. Rabbittu jira. Baga jiraattanii, baga guyyaa har'aa kanallee eeydanii, baga wal agarrellee. Tahliila shiwayya nuhallil nuhallil alcaalam. Namni addunyaa keessa jirtan Abu Musaabiin bira dhuftan, namni ammoo kun isan barbaachifne takaatii kadhaqa haganuma jiruun arraban barbaachisu. Bismillaahi, hawaasa kiyya qaqqaale, yeroo tahliila isinii godhu an isinirrallee beekee fi miti. Haa ta'u ammoo tahliilli kiyya kun nama hedduu ta'e argee jira. Parsantii dhibbarraa dhibba namaa tahee jira. Nama hedduu parsantii dhibbarraa harka 98 tuqaa wayi namaa tahee jira. Waan argeef qabaa, kanaaf itti deddeebi'ee hallalaa akka uummanni kunillee haqiiqaa jiru arguuf, akka haqiiqaa jiru beekuuf. Limaada nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam diin qofa hin barsiifne, sunnaa qofa hin barsiifne, istiraatiijii lolaa barsiise, saqaafaa jireenya addunyaa wajjin akka itti jiraattu osoo gadi hin buune, eenyu kanitti amantaa kee kabajjee kanamaallee kabachiiftee akka jiraattu, garuu sujuuda gootee akka jiraattutti hin heeyyamamu. Diiniin islaamaa alee diiniin nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam, hadiisni rasuulaa kabajaa qaba, qur'aanni rabbiillee kabajaa qaba. Kana ammoo fahamuu qabdaati. Si fahamsiisuuf haasoyna hedduu jechuudha. Hedduun keenya ammoo haasoytanii waan addaa jechuun keessaan galinaa jechuudha malee taaliilli taarika taarika barachuun keessan dirqama. Ani akka tokkotti, nama tokkotti, Abu Musaabi jaali gurbaa, akka nama tokkotti Abu Musaabi Oromoodha isinirraayyee mucaadha saaruka irra kaayisan ka Faransaa waan biraatii miti. Ji'a 7 na arrabsa. Ji'a 7 moo 8, wallaahi waan takka waan lafa hin jirre, rabbii ka quba qabu, ji'a 7 moo ji'a 8 na arrabsa. Kadhataa dhaqnee hattan bira dabree uffatallee fidee uffatallee anattu itti balleesse jedhee akira yoo ka cal'isu taate itti gaddeebi'uufi miti. Namoonni baay'een natti bilbiltanii Abuu Musaabi isinirraan barbaachisu, wanni akkanaa kana naam narraan barbaachisu. Aniin kun bilisa. Walaqad waladatni ummi wa ana ahraar, haalaan bilisa ta'ee naati tiyya na deette. Ana arraba haganaa taammaluu hin danda'u. Hagana sabrii barbaachisaa, maalii barbaachisaa, arraba hagana haala bilisa ta'eenan arraba haganaan taammalu. Laa uriidu, ana arraba haganaa hin tahammaluu hin danda'u. Kana beekaa isin. An bilisa. Umar ibn Khattaab arraba haganaa hin tahammalu. Hagana. Anaa fi Umartu wal madaalaam samaawaataa fi dachii nama walitti erge. Namni yoo ammoo hayyummaa tiyya narraa badaa, dandeettii tiyya narraa badaa, haa arrabsamu, haa lafa jala seenu jedhu, sun yaada isaa, dhimma isaati. Dhimma isaati. Ani hin tahammalu harraba. Limaata ani bilisa. Yoo waa balleessee rakkoo wayii qabadhe Oromoon ay jirti. Kanaan ala ammoo badhee taa'anii suuraa namaa maxxansanii ji'a 7 kaamila. Arraba barra arraba addaati ban maan baay'een komantii jalatti na arrabsaa waan adda addaa jedha. Deebii baay'een kennaan hin laaltanii. Nama maxxansaa baay'een laaltanii maxxansu. Akka malee na arrabsa kun. Akka waan jaartii isaa jalaa fuudhe, akka yookiin mucattii isaa jalaa butee kanatti na arrabsa. Waan na arrabsuuf hin beeku. Saba bi'aazaa warri natti rifattan yoo jirtan miseenjaraa waan baay'ee baay'een birbitanii mucammaan sun onnee kiyya keessaa haa ba'u jedhee har'allee arraba baay'ee baay'ee biloo keellee eega godhe namarratti ergee na arrabsa. Saaruka sanirra kaa'ee ibidda duyda duubaan keessaa baasee isa. Kun istinzaafu qalbii tana qulqulleessu jedhamaa bar. Hayyoona achi osoo inni na arrabsuu dhiisi, waan fedhe inni jedhe bootaan qabuuf saarukattii maddii kaayee isa duyda duubaan ibidda kaayee gara Faransaa erge. Amma abbaan fedhe yoo iyye, yoo inni illee iyye, laama kaana. Ani bilisan beeka waan dalagu irratti jechuudha. Kana San warri natti bilbilte komantii adda addaa barreessitanii waan adda addaa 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 adda addaa jettan galatooma ulfaadhaa agana kabajjanii fi kanumaan deebii isinii deebisuu fi wallaahi ji'a 7 obse ji'a 7 na arrabsa. Saba'a shuhur isinuu argitan takaatika irratti suuraa kiyya harree godhee maalii godhee wanni takka hin jiranii baraa rabbi ka quba qaba akkanumaan. Kana waan ta'eef ergee jira Faransaa sanillee ijoolleen Faransaa hayyoonni beeytota jira aaqilla warri namantuu ofirraa haa eeyduufi. Kana istiraatiijiin saarukaa ani irratti hidhee dabarse maal jedha aakiru zamaan jedha nama akkanattu dhalata jecha aakiru zamaan jechuu irratti hidhee. Thank you. Lammata lammata ni dhufu kalas akkanatti naati. Kana istiraatiijii addunyaatti garagalla amma akka qabalee xixiqqishuu dhiifne jechuudha warra akkanatti rifan addunyaan lolli jijjiiramee jira istiraatiijiin lolaa jijjiiramee jira. Tahliila kiyya kana ammoo waan gootan tahliila kiyya kana jiddan gadi fudha. Garuu qur'aanaa miti jiddan gadi fudha jayyidan limaadha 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 waan an jedhuuf isinitti himu jayyidan akkan gadi fudha. Wanna tokko waan soba tahe keessa isinii hin kaa'u. Waan soba tahe tokko keessa isinii hin kaa'u. Taliila kana jayyidan akkaan cinqama malee kun achii maxxansee kun asii maalii jedhu kanaa miti. Jayyidan isinii kaa'a. Istiraatiijii lolli itti deemu kulli lafa isinii kaa'a. Lolli sun akkuma sanitti dhumata. Akkuma sanitti akka namni hedduun ammoo silaa waliin dalaydee kanaa miti kana keessa seeninaa isin waliin dalaydee maalii maalii malee uhalliluhaa. Li'anni Oromoo Oromoo waan ta'eef hallaluu qaba dubbii tana akkaan. Waan kana ta'eef lolli kalerraa jijjiiramee jira. Akkamitti ummata keenya ummata Islaamaa Iraan dowlaa Arabatti maa aarte Su'uudiin dhooyti, Bahreeniin dhooyti, Qaxariin dhooyti, Dubaayiin dhooyti, Kuweetiin dhooyti, Oomaan illee xiqqoon tuuyti. Limaadaa dhooyti yoo jettan hedduun hedduun maal jedhama yaa Rabbi nagaa buusi namni nagaa jibbu jira namni tokko hin jiru. Wallahi nullee nagaa barbaanna. Namni nagaa jibbu hin jiru addunyaa kanarra yoo shayxaana Rabbi wal muggute ta'e yaa Rabbi nagaa buusi. Yaa Rabbi nagaa buusi wallahi ni jaalanna. Walaakin nagaya idmee ummanni islaamaa keessatti dhumatee nu dhalchinu hin barbaannu. An akka kiyyatti ra'ayi kiyya kunaan. Rabbi nagahuma buusee dubartiin islaamaa gudeedamuu, daa'imman islaamaa dhumachuu, masaajinni islaamaa diigamu, urga'an dhaladherraa iman diigamu. Amaa qara'atum taarikantum. Allahumma ansur lishiishaan lishiishaan lichiichaan lilililil jedhaan turre. Chiichaan tumsamteen tumsamne. Ittihaadu Sofiyeeti Assaabik Ruusiyaa jala bulti jaran. Allahumma ansur li Afgaanistaan jedhaan turre. Ittihaadu Sofiyeetii Assaabiqeen Afgaanistaan wayita qabatte akkamitti achi keessaa baate du'aayiin immoo lolaani. Baradhaa. Baradhaa hawaasa keenya qaqqaalii. Gazzaan nama 80,000 dhumate. 80,000 shi'aan tokko keessa hin jiru. 80,000 80ni 25,000 ijoollee daa'ima waggaa 10 gadiiti. 25,000 ijoollee daa'ima waggaa 25ti. Dhagaye 80,000 Gazzaan masjida 1300 kana baradhu taarika kee. Wayita garii ani Hitralii san amma Hitraliin ka Jarman san taarika isaa mee qaraa billaahi alaykum. Ummata akkana nama fixu kana ummanni kun yoo bootaa argatee istiraatiijii argatee bootaa argatee jedhe isin dhabamsiisa jedhee maqaan dhooynu Hitraliin hin beektaniimi? Eh? Wallahi zayitii danfisee itti darba. Wayita san namni uu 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 jedhee dadhaban ummata islaamaa kana 80% eega iyyitanii jettan waan fuuldura keessanitti dhufu hin agartan ummanni kun bootaa haa qabatu jedha. Wallahi ummanni kun nama 80,000 fixe Gazzaa 80,000 shaks ijoolleen 25,000. meeqa? Shan. Ijoolleen daddaa'imni ijoollee 25,000, masjida 1379 masjida tadmiir, masjida kan nuti amma kutbaa irratti goonee kana, Allahumma dammir, Allahumma shattit, Allahumma zagzig jennuun kana, masjida 1375 Gaza siima. Mana yaalaa 110 wayi, mana yaalaa tadmiira, mana yaalaa beeta kiristaana, beeta kiristaana Gazaa keessa jirtu, beeta kiristaana mana amantii nama biroo jechuudha, mana amantii nama biroo mana lama tadmiira, mana amantii nama biroo lama, kaniisaa jechuudha, beeta kiristaana nama amantii lama tadmiira. Kulli maraafiqa bishaan ummanni sun dhugu, bishaan daa'imman dhuydu tadmiira. Kulli bakka isiin qixxaa itti dhayattu, mahalli akbaaz qixxaa itti dhayattu tadmiira. Kulli shawaari'a tadmiira. Shaaxi'a baharaa tadmiira. Kulli Gaza irraa qabee, Hayyar Rimaal irraa qabee, Beeytilaahiyaa irraa qabee, Jabaaliyaa irraa qabee, Rafah irraa qabee, Maara Rafa irraa qabee, kulli isaanii joogiraafii isaanii ka takka takkaan isinitti himne kan Yuunus irraan qabee, kulli tadmiira. Kulli nama akkatti jiruun argitaniimi, nama akkatti jiru. Wanna achi keessatti dhumate kana keessa waan akkanatti garaa nu gubee wayita nu haasoynu akka waan nu uf agarsiisuuf waan adda addaatti fakkaata. Namni tokko shi'aan hin jiru. Namni tokko shi'aan hin jiru. Kulliin sunnaadha. Namni tokko shi'aan achi keessatti hin duune. Kulliin ijoollee sunnaati. Ifaan nurratti cim. Itoophiyaa tiyyaa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Oromoo. Min akkanumatti dabarsuudha. Ifaan cim jennaan. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa tahliilli har'aa bade bes. Mee warri akkanumatti dabarsi jedhu komantii barreessaa. Mee ifaa jawwaalaa siiti gurbaa. Hawla walaa quwwata illaa billah. Ifaa jawwaalaa siiti. Hin kolfitanii, hin kolfitanii, hin kolfitanii Oromoo. Wallaahi hin kolfitanii. Fataa tana. Hin kolfitani. Tahliila nu harkaa balleesse. Asitti mee abbaa jawwaala ibsana. Kunillee taarika kun mul'adhaa. Astaghfirullahi alazim. Hin mul'adhaa mee amma akkanatti? Hin mul'adha wallahi. Ibsi gurbaa achi asi. Hallallee biraa deemna. Maal akkam akkam nu goote. واصل، ايوه سعيد قدادي، ما شاء الله تبارك الله. ايه هنا هلا قول كلمة هلا إيه ta'e ati kaa'uu dandeetta. Ima qabi abbo, qabi. Ifattu dhaame jedhan, maal taatan isin. Qabi. Gazza akkasitti dhumate. Kulliin isaanii ahlussunnaadha. Namni marsee uummata safficcisiise ammoo Masrii fa'a. Sunniidhaa meeree jarri uummata san dhabamsiise sun Masriidha. Nyaata tokko seensisuu fi dadhaban. Kun istiraatiijiin isaanii akkasitti du'e jechuudha. Achi ay deebine. Achi ay deebine. Nama 80,000 kana mahakamatu jinaayati dawliya, mahakamatu adli dawliya fi Lahaay, jaraa'imul harbi diddal insaaniyya jedhanii mahakamaan akka mootummaan Israa'elii fi itti gaafatamaa waraana isaa qabamu waraana isaa qabu mahakamaa kanatti eenyutti dhiyeesse? Junuub Ifriiqiyaa, Soos Afrikaa moo maal jettani? Junuub Ifriiqiyaa biyya Islaamattu qajeelche? Turkii moo Su'uudii isin waliin qaddastan kanattu qajeelche? Junuub Ifriiqiyaa dawlaa amantaa Islaamaa hin qabne. Dhaga'i, sababa Falasxiiniif uquubaa irra buusanii kookkabbii jedhan san, sababa si Filisxiiniif jar jibsamte. Maal jedhe mootummaan Junuub Ifriiqiyaa sun bar sajjil taarik walaa haraj sajjil taarik jedheeni bar. Zamana Falastiinonni daa'imman dhumatte keessatti biyya Maaster Maandeellattu maxkamatu jinaayati dawliya aw maxkamatu adli dawliyatti dhiyeesse. Ummanni sun islaamaami? Akkanaa miire? Ummanni sun islaamaami? Sunnii miire? Isin akkanumaan ebaluun qeeqan jedhina. Baradhaa taarika. Taariikni wayita dubbatee jedhu amma Ispaaniya irraan dubbata waan Falasxiin keessatti keessa deemee isinitti himu. Ispeen irraan dubbata. Biraazil irraan dubbata. Kolombiyaa irraan dubbata. Vanzuweela irraan dubbata. Taariikni Taarika dubbata bara ummata kanarraa Junuub Afriiqiyaa irraa hin dubbata taariin. Dawlaa Islaamaa Iiraaniin malee nama tokko irraa hin dubbatu. Eega waa lolli dhaabatee jedhe ruuzaa fi mokoronaa fi paastaaf zayitii taariin irraa dhume. Intahaa taarika gahu. Ka achirratti taariin irraa dhume nullee nyaata seensifne jedhanuu seensise nyaata. Anzala mina samaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadarihaa likkima isiitiin. Eh, isiin illee waan dandeettuun nyaata taariinyi irraa dhume nayxee jirti. Hagana taariin ati qabdu qoonqoodha. Namoonni hedduu wayita nu duwala qeqqeeynee jennu kun hur bilisa nama qeequun. Bilisa. Namoota nu wayita hedduu nama qeqqeeynee jennu maalii jennu yoo qoonqoo ati irraa qabaattan qoonqoo irraa hin qabu. Qoonqoo rabbal aalamiin irraa qaba. Kana waan ta'eef warra taarika qabu qofarraa dubbanna. Argite warra taarika hin qabne irraa ammoo hin dubbannu. Iiraan Ameerikaan wayita Ingiliz irraa cuttu Tiraamp abbaan isaa eessa? Jarmanii. Haati isaa Ingilizi. Ameerikaa jechuun biyya diqaalaa wali gale. Diqaalaan dawlaa malarraa. Duraan imbiraatooriyyummaa eenyutu qaba? Ingiliztu qaba. Ameerikaan Ingiliz irraa cittee bara. Ameerikaan 5 miliyoona bara wayita Ingiliz irraa cittu. Israa'el biyya diqaalaa wali gale. Dhaga'i, diqaalaan jechuun bakka bakkatti ka dhalate. Waggaa 100 dura hin jirtu Falasxiini dachiin. Kana maaliif akkana jette Abuu Mus'ab yoo jette addunyaa kullittu itiraafa isii seena. Addunyaan kulliin dawlaa muhtallaa jedhu. Umamul Muttahidaa bira yoo dhaqxe dawlaa muhtallaa. Dachiin Israa'il irra jirtu dachii Falasxiini jedhanii lafa kaayani malee. Eh? Dachii Falasxiin jedhanii lafa kaayan malee dachii Israa'el hin jedhan akkuma Ameerikaan mataa Ameerikaan mataa. Okay. Okay. Kun akkanatti deemee achi gahe. Dawlaa muhtallaa jedhamti. Dawlaa jechuun qabamte. Ameerikaan nama 5 miliyoona wayita Ingiliz irraa cittu kaleessa Ameerikaan dawlaa hadaaraatii mi bara jaran dawlaa hadaaraa dawlaa umqiin isii istiraatiijii qabuu miti bara Ameerikaan baradhaa isin Ameerikaan bar dawlaa kaleessa ijaaramte Iiraan dawlaa zamana rasuulaa dura ijaaramtee jirtu zamana nabii keenya alayhi salaatu wassalaam Islaama maaltu kuffise Ameerikaa maaltu kaase Badhee kana baradhaa. Islaama maaltu kuffise? Dowlaa kareessa lafaa kaatee dhaabattu maaltu guddise Ameerikaa? Ameerikaan ati Itoophiyaa irraa yoo dhufte maal barumsi kee maal maali siin jetti? Ha? Aalim fiizaa'ii jettaan right aalim fiizaa'ii aalima fiizaa'ii kanaa raayitii kennaa jetti. Maaliif nu keessa haa taa'u. Eh? Lammummaa dafaatti kenna aalim fiizaa'ii kana right. Su'uudii yoo ati dhayxe aalim kiimaawi yoo ati jetteen min waan jinsiyyata kasiin jetti Itoophiyaa jettaan walaakin aalim kiimaawi yookiin aalima fadaa'aa ta'e jechuun aalima fadaa'aa jechuun addunyaa irratti wayi tapha ta'e Su'uudii dhaqi. Biyya Arabaa ta biraa jechuun aalim fadaa'a jedhiin aalim fadaa'a yookiin aalim nawaawii jedhiin kan kureela oomishu min ween anta min Itoophiyaa. Itoophiyaa wash bar ati aalim aalim fadaa'ii bar aalim fadaa'ii bar aalim fadaa'iidha bar yookiin aalim joloojiyaa addunyaa jechuun akka addunyaa sochoosutti jechuudha yookiin aalima kiimaawii yoo taate mee ati aalimul allaamaa diin jedhi su'uudiin min wen min Itoophiyaa walaakin bar sochoosuu dandeetta waan ta'eef bash bash hada Itoophiyaa Itoophiyaa alim alim bash Inni ammoo barruusa malee waa takka hin beeku. Waa takka hin beeku barruusa malee. Wish Itoophiyaa alimfiizaayi. امسكوا هذا وحطوا السجن si bararsiisu. Wannaan isii maali? Yeroo tokko ijoollee tiyya wajjin deema ajaa'iba. Edaa gadoosan itti baataa jettii bara amma qabale ijoollee tiyya wajjin deema na qabde iqaamaaf jiib itti kenne. Beektaa amma Musaab hin yaadattaa maal nu goote jedhe? Mana hidhaan ofitti deemtee. Sii fi Julaybiibiimi xixiqqishuumi isin mana hidhaan ofitti deemi daa'imman tana wajjin. Eegas jechii nu baafte daa'ima kanneen hiitee xixiqqishuu tana. Mee maalii irraa hiiti tanni? Warra itti ol naqxee irratti feetee sanuu bar irratti feetee daa'imman tana. Alim fiizaa yoo ta'e si darban. Ameerikaan osoo jinsiyyaa qooddu nama. من وين جيت؟ من السودان. من جيت؟ كونغو الديمقراطية، جزر القمر. Osoo jinsiyyaa namaa qooddu Ameerikaan masaahaa dachii guddina Su'uudii caala fudhattee nama 350,000,000 Ameerikaan. 350,000,000. Chaayinaa fi Hindii sadaffaan Ameerikaadha akka addunyaatti. Guddina dachiitiin haga geettu, qabeenyaan illee haga geettu laala. Teknooloojiin haga geettu laala. Way Su'uudii wal madaalti. Su'uudiin sukkaanni isii bara mara 30,000 bira hin taru, 30,000,000 bira. 25,000,000 hin kennitu kaa jinsiyyaa. Kuni maal jedhama beektaa? Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام bara dhubadee kana. Bilaalii jinsiyyaa kenne. Kulli sahaabaa ka Yaman irraa dhufu, ka banee mararraa dhufu akka Ameerikaa kana jinsiyyaa kenna. Jarri maan kennin? Eenyutti amma sunnaa rasuulaa waafaqe jedhan? Aalima biyya san keessatti Dr. Abdushakuuriin fa'a. Aalima gugurdaa, aalima Itoophiyaa, fuqahaa gugurdaa ka amma argamu balala argitu kana. Itoophiyaa silaa ka jinsiyyaa kennitutti ulamaa gugurdaa warra kutuba xabbabu hin kennituuf jinsiyyaa. Ameerikaan eessa jirti? Biyyi teessan eessa jirti ta isin irraa deebiftan? Dachiin kabajamtuudha, ulfaattuudha. An ammas taanaan dachiin tuyi. As jedhe sadaffaa Ameerikaan eegan ummata kana qabatte waraana ijaarte. Waraana ijaarte, waraana gugurdaa, waraana amma kunoo yala ka amma kunoo Huutii ofirraa baase kanaa miti, Huutii dadhabe kanaa miti. Waraana أعظم إمبراطورية أعظم إمبراطورية في العالم أمريكا، ولاية المتحدة الأمريكا ijaarte. إمبراطور الدنيا ijaarte أمريكا. Wayta waraana kana ijaarte maal dalayde? Kulli isirra deemte birri yoon kennin jetteenti bilbilte. Suudii ta'e, Qaxar ta'e, Dubaay ta'e, badhee mara dhage birri yoon kennin hukmirraa si buusa jetteen, biyya bulchuu hin dandeettu jette. Yaa sagalee oli fuudhin ka Ameerikichoo jettee garaa jalaan. Deyniin Ameerikarra jiru, deyniin addunyaa ka Ameerikarra jiru, deyniin mallay 25 tiriliyeen doolaara. Dhage, Ameerikaan dawlaa qabeenya as fakkame 25 tiriliyoonii fi doolaara tuqaa wayi tiriliyoon keessa seen ilaali, 25 tiriliyooniif eda uyyuun oolam tuqaa wayi sirraa liqeeffatte. Yoo ati ammoo waan sannaa galchaa jettuun ittiin dubbattu kaati. Sii fi dubartiin garaagarummaan qabdanii bara dhalchuudha, dubartiin dayuudha akkasii miira. Yoo tiraa mataa na dhungadhu, mataa dhungachuu, yoo duuda na dhungadhu, duuda dhungachuu, yoo achi sujuuda godhu, achitti godhu, barana soomni hin jiru yoo jedhe soomni hin jiru, barana soomana salaan hin jiru, salaan hin jiru. Eenyu jedhe? Mister Tiraaboodha. Akkasitti jiraatte lal. Waytuma diiniin gadi dhiisanii tiraabiin gabbaru gadi taa'an, Rabbiin obsee azaaba sitti gadi dhiisa. هكذا هكذا. Iraan badhee kanatti maaltu jira? Ameerikaa dura warra jiru, warra aqaa'ida qabu, warra istiraatiijii qabu, warra thaqaafaa qabu, warra mabda'a qabu, warra waa meeqa qabu. يقرؤون تاريخهم, taarika isaanii qara'an bira ta'anii ماذا كنا وماذا فعلنا. Ulamaa gugurdaa, ulamaa gugurdaa, ulamaa gugurdaa, warra mufakkirtoota kana warra hin dhalchine yaaftee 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 Xahraan kullin, Asfahaan kullin, Amazii kullin, ulamaa gugurdaa kana baaftee malladii taarika kenna jettee taarika isaanii bal'ifatte. Waggaa 45 nu du'aayii kadhannu. Waggaa 45 nu du'aayii kadhannu ka Iiraan sawraan islaamummaa keessatti ijaaramte. Harasu sawri islaama ka jedhan kun waggaa 45 ka du'aayii kadhannu. Kanu keessatti dhumannu waggaa 45 Iiraan ammoo ulamaa'a ijaarti. Ulamaa'a fiizaa'ii, ulamaa'a kiimaawii, ulamaa'a jooloojiyaa, ulamaa'a fadaa'aa, ulamaa'a teknooloojiyaa kana qofa ijaarti. Limaadha yaqra'uuna kutubahum wa yaqra'uuna taarikahum wa yabda'uuna mabaadi'ahum hadaaraa isaanii qara'an. Isinii kana ijaarte. Wayita kana ijaarte keessatti nama tokkoo gadi hin jedhu aqiidaa isii dhiisa. Nama tokkoo gadi hin jedhu rabbiin malee jette jarri. Ameerikaan nama akkanaa ammoo arguu hin barbaaddu. Birriin ta loltuun birriin ta Arabaati. Sahiifatu New York Times Ameerikii qaraa. Eeggana waan jettu sahiifaa New York Times haqiiqaa haqiiqaa dubbachuun bareeda. Lol Su'uudii miti namni lolli kun akka hin dhaabanne jedhuun lolli kun akka hin dhaabanne itti fuuf sahiifaan gaazexaan New York Times Ameerikii gaazexaa hin kijibne isiidhaa miti ji'a tokkoo fi wayii kana keessatti biliyeena 200 tuqaa wayi kasaarte doolaan kaliija biliyeena 200 doolaara tuqaa wayi lola kana keessatti biliyeena 200 fi tuqaa wayi biliyeena doolaara biliyeena 200 fi tuqaa wayii tana waan Itoophiyaa waggaa 2 yookaan 3tti argattu tana biliyeena 200 fi tuqaa wayii tana kasaarte lola kanarratti ka meeshaa dhadhayame dhiisi wanni tuqame jara jechuu kana keessatti Wanni Iiraaniin aarsee gubee dowlaa Arabaa akkanatti dhoytu kan maali beektanii? Wayita Raashiyaan Ukraaniyaa dhoyte. Dowlaan Arabaa kulliin kaatee kuni lolli seeraa miti kuni seerri hin barbaachisu jettee lolaa turte. Dowlaan Arabaa kulliin aga Su'uudiin booda kulliin dowlaa Arabaa kaatee lolaa turte. Wayita Iiraan rukutamte ammoo takkattiin idaanaan goone. Takkattiin Takkattiin kaatee waan kana hin barbaannu jette qaxarii malee waan kana hin barbaannu hin jette edaa jarattu duuda duubaan natti qajeelchaa jiraa jettee dalagaa amma dalayde kana dalayde. Kana waan nuun hawwine tokko hawaasni keenyallee irraa tarazzaqama. Garuu fitnaa yoo dhufte nama mara walitti qabdi. Kun istiraatiijii lolaati tahammaluu qabdan. Waggaa mara yaa Rabbi nagaha buusi yaa Rabbi nagaha buusi hin jaalanna nu kan nageenni bu'u nama nagaa hin barbaannettu jira namni akka nagahaan hin teenne rakkattanii miti amma addunyaa kanarratti kulli caalamattu rakkate walaakin ufi Ameerikaan dandeettii qabdi Israa'el dandeettii qabdi shiroo nyaattee jettaati jireenyi akka si bade laal makiinaan bakka takka dhaquu dadhabde Iiraantu si dararee kanaam ha Iiraantu si darare kana. Ameerikaa fi Israa'eltu si darare. Ati ammoo jararraa deebifta deebite. Kun lola amantaan jedhamu. Lola amantaan jedhamu. Takkaan isin hagalu kana. Kana waan ta'eef taarika guyyarraa haga lolli kun dhaabatutti istiraatiijii lolarraa isinii hallalaa amma tahliila har'atti seena. Tahliila har'atti ni seena. Lolli kaleerraa istiraatiijii jijjiiratee jira. Iraan Iraan makzuuna saaruka isii bantee jirti amma. Makzuuna saaruka isii bantee jirti Iraan amma. Makzuuna saaruka isii isinii gayaame ka duraan hin mul'ifnaa hin akeeynaa jettu bantee jirti amma. Har'a tanarraa jechuun. Har'a tanarraa bantee jirti. Saaruka duraan takkaa istigdaama hin tahin. Ka Abu Musaabillee gurraan hin dhagahin. Ka Ameerikaanillee gurraan hin dhagahin. Ka Israa'elillee gurraan hin dhagahin. Ka warri Iiraanillee gurraan dhagahin warra harka isaatiin dalage malee. Maal jedhama kun amma iktiifaa uzzaatii jedhama laal. Istiraatiijii lolaa irratti iktiifaa uzzaatiyyaa jedhama kun amma laal. Osoo namni tokko sirraa hin beekne waa dalaydee mul'isuudha. Namni tokko sirraa hin beekne. Argitee saaruka amma dachii Iraan irraa ni baya. Awwala Iraaq irraa saaruka kana kuffisuuf ka'a. Irra dabra. Dubaayiin dara, Dubaayillee itti ka'a, achirraallee hin deebi'a. Bar saaruka tokkocha kuffisuuf Eegasii asaaxiilli Ameerikaa ka bahararra jiru itti rooba, achirran tara, Ordonirran tara, akkasitti majaala jawwii Israa'el seenee har'a dalagaa inni dalaga argitanii ijuma qabrii buutaniin argitanii. Dalagaa inni har'a dalage kana majaala baname. Maaliif limmadaa saaruka kana amma bante Iiraan haga duraan maa hin banin? Ameerikaan lola maaliiti? Lola bootaa moot askaraa yookiin waraanni qubaturraa gara lola madaniyyii jijjiirte sibiilota kubrii dha'uu keessatti bakka konkolaataan irra deemu magaalaa magaalaa walitti hidhu dha'uu keessatti mahallii axibbaa'aa dha'uu keessatti madaarisa dha'uu keessatti jaami'aata dha'uu keessatti yuunivarsiitoota kana rukutuu keessatti gadi teetti Ameerikaan eega kana taate muqaa abba muqaabila sanii nullee muqaabila sanii dha'uu qabna jedhan. Saaruu inni duraan inshixaarii isiniin jedhe inshixaarii isinii galaami dhufeetuma gubbaa kana wayita dhayame bombii jahaatama fa'a gadi dhiisee manniin irra bu'ee manniin san daaka. Amma akka dhufeen gadi seena. Karaa argitanii amma osoo namni uu jedhu likikitti jedha likik. Osoo kareefuu tokko fa'a rabbi isin agarsiise liikiik duudatti amma. Osoo akkana akkana gorii liikiik. Argite jarri amma harbul ilaam waan jedhamu lolaa jirti. Qabadha amma haasaan isin kun haqiiqaa isin hallaluun barbadiin qabu haqiiqaa waan jiru. Amma waraana miilaa nayna jedhan Ameerikaan waraanni martuu achi gahe. Waraana 2000 fi wayii ka Ameerikaa irraa ka'e san malee martuu achi gahe. Limmaadhaa waraana miilaan nay dhere. Waraanni achi gahe bar Jaappaan irraa ka dhufe kunoo sharqul awsaxiin keessa jira. Martuu bakka kana jira. Maaliif waraana abuumsa isiniin hallalle waraanni miilaa hin jiru isiniin jedhe. Waraana miilaa naquuf Ameerikaan waggaa tokko waraana as fe'uu qabdi. Waggaa tokko waraana tokko as fe'uu jechuun Iiraaniin loluuf waraana 600,000 700,000 isii barbaachisa Ameerikaa. Galish. Waraana 7,000 700,000 600,000 isii barbaachisa. Ameerikaan waraana 50,000n Iiraanii miti Gazzaan hin loltu. Kuni fashalee jira amma. Ka waraanaa kun fashalee jira waraana miilaa. Wanni jedhamu hin jiru kulliin kijiba. Amma achirratti buuna waraana miilaatii seene sodaachisuudha. Yoo waraana miilaa seensiftan jedhan qaa'idu harasu sawril Iiraaniin har'a Kulli waraana fiddanii jedheen kun harbul ilaam jedhama. Kulli waraana fiddanii wayita inni Iiraaniin seene waraanni miilaa jechaa dhageettan. Kulli isaaniiti saaxinii bocaa ergaa jedhe. Isinii gala jecha dhiiraati kun amma jecha Abuu Musaabii miti isinii haa galu'an. Kulli waraana ergitanii Kulli waraana ergitanii saaxinii bocaa ergaa jette. Hal dubbiin tun dhugaa moo soba yoo jettan right right dhibbarraa dhibba. Kunoo tiraabuu akkanatti waqqaami jarana maal taatan isin tiraabuu guyyaa aaruu waqqaa baraa jaran tooqiya tiraab tokko isin garsiisu Abuu Musaabiin illee guyyaa tokko tooqiya isaa jettani. Qalam nuu didee bas. Dubbii tiraaf tana sirrii miti. Right right. Kun dhumata dhibbarraa dhibba fudhachuu qabdan. Amma maaltu jira? Waraanni miilaallee fashale. Maal dalaynaree? Amma lola amma deemu kana irratti maal haa dalaynu? Wanni nu dalaynu bakka Gaazaa mahaxxaa kaharabaa kaharabaa maal jechuun bishaan namni dhugu dhawu jechuun maali akka qaanuuna addunyaatti jaraa'imul harbi diddal insaaniyyaa jedhama. Kuni qaanuuna addunyaa irratti hin jiru. Kana rukunne jedhan amma bakka Gaazaa Gaaza Iiraan Mahaxxaa kaharabaa towliida kaharabaa ifaa akka reefu nurratti dhaamtee san biyya akka dukkanooytu. Kana rukunnee dhabamsiisuu qabnaa jedhan. Iraan maal jetti har'a? Jecha uummataa si himee bar. Iraan maal jetti? Mahaxxaan Gaazaa yoo dhayame mahaxxaan Gaazaa ka Iraan yoo dammarame Waan betroola jedhamu Sharqal Awsaxiin keessatti hin argitan jetti. Waan betroola jedhamu Su'uudii, Qaxar, Dubaay. Waan betroola jedhamu Sharqul Awsaxiin keessatti hin argitanii jetti. Sila hin argina moo hin argitanii yoo isiniin jedhan, hin argitan, dhugama isiniin jedhaan. Hin argitan. Ummanni fursi hin argitan. Xayyib, tawliida kaharabaa yoo dhoyte itti dukkaneessiti biyyatti. Ameerikaan yoo ummanni fursii Iiraan dukkana keessa bule, Sharqul Awsat tokkochillee ifaa ibsatee hin bulu jette. Kulliin keessan baatirii bitadha ammarra. Maattatul kaaraba kulliin keessan baatirii. Baatirii. Kuni lola itti ta'a wasanaan walirratti ba'u jechuudha. Baatirii bitadha. Lolli kalee fi har'a deeme irra badaa lolaati. Akkanatti afaaniin wassafamuu miti. Irra badaa lolaa. Lolli kalee fi har'a deeme kaassatan har'aa kun, saaruunni har'a deeme kun, li'awwali marra balballi baname. Maali saaruunni sun akka ta'e laalee maxxansaan maal akka inni ta'e maqaan isaa naan galle, saaruka duudaan gadi seenu kan qibaatii sanii miti. Isinii galaame, baatirii bitattan. Dhaamsa kun. Waan kana ta'eef amma lolli akkuma Abuu Mus'ab isinii hallaletti deema. Warri ammoo Iiraan haa kuftuu, Iiraan maalii, Shii'aa jettan, hin danda'amu. Dubbiin akkasii miti. Dubbiin akkasii miti. Ummanni hadaaraa qaba. Ummanni mirga ofiitiif falmata. Ummanni jireenyaaf falmata. Ummanni guddina ofiitiif falmata. Yooraanii waa baay'ee keessa hin deeman. Kana waan ta'eef Iiraan kufuu hin dandeettu. Warri osoo hin dalayne, osoo waa takka hin dalayne, akkanumaan du'aayii iyyaa ooluttu kufa. Hin jiru zamana rasuulaa wanni du'aayii qofaan dhufe, dalagaa du'aayii kadhataa dhufe namni akka jiruun. Waan kana ta'eef istiraatiijiin lolaa waan jijjiirameef waan ani maxxansu share godhaa isiniin jedhu, share maali, ergaa guddaa qaba. Share dhima gootanii harka kanaan laal like itti gootanii gootanii bira tartan. Kuni dhibee isinii ta'a hin ta'u. Share share dhufnaan bira share haasida malee, warra wanni kun mataa dhukkubse malee, share gootanii bira tartan. Kana waan ta'eef istiraatiijiin lolaa akkasitti deemaa jira. Maaltu boru iftaan jira? Kaleessa tana qofa isiniin jedhee irraa bu'aa. Kaleessa waa isinii maxxanse, wanni ani isinii maxxansu sun ergaa qaba. Sa'aatii 7 jedhee maxxanse. Tana qofa jedhee isinirraa isinii bu'a. Sa'aatii 7 jechuun sa'aatii 7n booda mootummaan Ameerikaa haasa'uu hedaa. Hallola dhaabamoo hallola itti fufa jechuu wajjaan baafnaa jecha isinii maxxanse. Wayita dhufee ganama subii haasa'u, lolli itti haa fufuu, ufii dhiiraan hin mooyanne, ufii saaruka caccabsine jedha. Namtichaan nama akkana kijibu Musaylamatul Kaddaabii malee duniyaa tanarratti hin agarre. Lolli haa dhaabatu hin jenne, dabree jira haasoyni isaa. Eegasii guyyaa lamaan boodaa isiniin jedhe. Guyyaa lamaan booda boru assanbata dhuba qaxaroon inni qabe kaharabaatii fi betroola Iiraaniin dhabamsiisa jedhe. Bor dhumata. Guyyaa 2 isiniin jedhe. Borin eeynaa waan inni dalagu saniin booda walitti gadi dhufna. Nullee waan shiroo nyaanneen isinii hallallaa. Isinillee waan nyaattaniin teettanii nu caqaftanii, like share keessaniif galatooma. Warri nu arrabsellee galatooma. Wanni yeroo garii garii nama garii keessaa fuunee saaruka irratti fuunee darbinuuf haa isinimmaan fataa zanaa jettuuf ummata dadhabneefi malee waan biraatii miti. Nu jiraadha. Tahiyya askariyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ila liqaa.